Mootummaan naannoo keenyaa tarsiimoo ifa ta'e kaa'ee jira. Waan sadi magaalomsuu qabnaa kan jedhu. Tokkoffaa nama magaalomsuu qabnaa. Lammaffaa lafti magaalomutu irra jiraata. Sadaffaa mootummaan magaalomuu qabaadha. Amma magaalaa uummanni keenya keessa jiraatuudha kan akka ijaaran barbaannu. Isaaf namni keenya magaalomuu qabaadha. Namni keenya magaalomuu jechuun immoo maal jechuudha? Namni keenya ogummaa akka qabaatu gochuu. Namni keenya akka magaalomu gochuu maal jechuudha? Interpreneurial akka ta'u gochuu. Biizinasa keessa akka galu gochuu. Investimentii keessa akka galu gochuu. Isa kanaaf akka sila kaasee akka qusatu akka liqeeffatu gochuu barbaachisaa jecha. Kanaaf magaalaa namni keenya keessatti magaalomne hin barbaannu jechaadha. Magaalota keenya reform gochuudhaan kanaan dura akka biyyaatti magaalota galiidhaanis ta'e dinagdee sochoosuudhaan baay'ee iddoon qabne irratti jijjiirama olaanaan dhufee jira. Magaalota gurguddoo master plan hundeessuun danda'amee jira. Adaamaa, Bishooftuu, Shaashamannee, Roobee kanneen biroos Jimmiif Naqamti karaa akka qabatan godhamaati kan jiru. Magaalonni kaanis amma haaromeetti jiran fedhii fi faayidaa uummata keenyaa karaa mirkaneessuu danda'aniin, diinagdee karaa uumuu danda'aniin, diinagdeen uumamu sun immoo karaa uummata keenya giddu galeessa godhateen akka deemuuf hojii bal'aan hojjetamee jira.